fedhe barbaade abbaa fedhe irratti hin dubbadha jecha nama dubbadhu kanani. Wangeelli isin ilaallatu yoo wangeelli nu ilaallata jettan dhaggeeffadharra isin deeba. Yoo wangeelli nu ilaallata jettan abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko jettanii waaqessitan kana fidaa wangeela keessaa sadan isaanii waaqa tokkodha kan jedhu. Fidaa wangeela keessaa kana booda yoo isin kana fiddan amantaa keessanirraa wallahi billahi tallahi hin dubbadhu. Kiristaanummaan amantaa keessanidha gaafa sana. Waan sanaan alaa amma ituu wangeelli waaqa tokko malee kan waaqeffamu hin jiru jedhu, ituu Yesuus waaqa tokko waaqessu, ituu Yesuus waaqa tokko kadhatu, ituu Yesuus waaqa tokkoof sagadu. Akkamitti ituu Yesuus waaqa tokkittii qofaaf waaqa tokko qofaaf sagadu? Ituu isa qofa kadhatu. Siigale waaqayyoo koof waaqayyoo keessan jedhee ituu barsiisu. Ituu gaaratti ol ba'ee ija imimmaaniitiin kadhatu isin lafaa kaatanii abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko jettanii waaqessitu. Kanaafiyyuu wangeelli isin ilaallatu. Waa'ee wangeela lafaati hin kaasina. Yoo wangeela lafaa kaastu ta'e kan keenyadha jettanii falmitu yoo ta'e namni wangeela falmee kan keessan miti jedhu unudha kan isinitti himuu danda'u isa kana. Sababi nuun isinitti himnuuf nuti rabbii tokko gabbarra, wangeelli rabbii tokko gabbaraa jedha. Rabbii tokkoof sagadaa jedha, nutis rabbii tokkoof sagadaa jenna. Barsiisni wangeelaa rabbii tokko, barsiisni islaamummaan barsiisus rabbii tokko. Kanaaf dhimmichi nu ilaallataa, isiniin hin ilaallatu. Gaafa fiddan immoo hin dubbannu irraati. Kanaaf dubbanna. Yoo ragaa qabaattan kottaa ragaatiin. Kanuma waan gabaabaa kan isin jennu. Ayyee. Baga nagaa taatan. Baga wajjumaan nagaa taatan. Waan irraa dubbanne dhageessanii? Waan ani dhaga'ee qaba. Waan sun ittinnoo nan ilaallatu. Ati maal amantiin? An kiristaana. Okay. Abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko waan jedhu kana amantaa? Ibba bibba. Okay. Abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu wangeela keessaa fiduu dandeessaa? Ibba bibba. Gaagaa nuu fidi. Tole. Gaaffiin si gaafadhe meerra irra naa deebimeeti. Ati waan kanadha inni ati akka ammatti jettetti waaqa abbaa waaqa ilmaa jette. Akkasuma akkasumas waaqa abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko kan jedhu wangeela keessa jiraannaan eeyyeen jiraa jette saa? Trinitiidha suni. Ati amma waaqa isa jedhu sana barbaadda. Garuu abbaa ilma afuura qulqulluu kan jedhu isaan sun sadanuu waaqa jechuudha. Kanaafi maqaa sana guutuu inni argatu. Maqaa sana guutuu inni argatu. Waaqa kan jedhu. Dhaggeeffadhu. Abbaa. Qoyna dhaggeeffadhu. Ayyee. Isaan sun sadanuu waaqa kan jedhe sidha moo wangeela dhamma bakka kanatti? Gabaabaa. Wangeela. Beerre bakka kanatti abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko. Nama sadii achitti argite booda argine. Qoy dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Hin dallaniin. Dhaggeeffadhu. Hin dallanooni. Ayyee. No, hin dallanooni. Sadan waaqa tokko natti agarsiisteetta? Eessadha sadan waaqa tokko kan jedhu? Maatewos 28:19 irratti abbaa ilma afuura qulqulluu. Ilaalaa joola. Kanaafini isinin agarsiisaa isin jedhe. Kanaafin barruutiin isin agarsiisaa isin jedhe. Ilaalaa joo. Ilaalaa. Waraabadha warri kaan. Gaaffinan gaafadhe abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokko jedhanii amanu kiristaanonni hundi isaanii. Maal jedha kun? Egaa dhaqaa maqaa abbaatii fi ilmaatii kan afuura qulqulluuttis isaan cuuphuudhaan saba hundumaa barattoota koo godhaa. Maqaa abbaatiinis, maqaa ilmaatiinis, maqaa afuura qulqulluutiinis cuuphaatii barattoota koo godhaa. Si galee? Jedhe malee
maqaa abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko hin jenne. Sadan waaqa tokko hin jenne. Where is sadan waaqa tokko? Jira bakka kana sadan waaqa tokko? Yeah. Father, Son, Holy Spirit. That is the Trinity. Waa tokko si haa gaafadhu. Gaafadhu. Maqaa Sumayyaatiin maqaa eenyuti maqaanki? Fayyisa asirra jira. Maqaa Sumayyaatiin, maqaa Fayyisaatiin, maqaa kootiin dhaqaa waan sana fidaa. Maqaa kee reeguuti ka eenyu maqaan kee? Maqaa Ahmadiin, maqaa Sumayyaatiin, maqaa Fayyisaatiin. Dhaqaatii nyaata sana fidaa. Nyaata sana fidaa. Tigalaa jira? Naafi waan sanadha. Ayyee waan ambiraa gaaffii qabda. Ani waa'ee cuuphaarraa si gaafadheera abbaa. Waa'ee cuuphaa hin jiru. Waa'ee cuuphaa biti. Sadanuu akka ta'an. Dhaggeeffadhu garam biraan deemin.